yaa Waaq ilmaan koo maaf burree ta'an ilmaan koo maaf ijaarsa baqatan tokkummaa maaf jibban yoon dhaga'u yoon argu afaaniin hunduu tokkummaa faarsa garuu dhugummaadhaan eenyu kan tokkummaa ilmaan kooti barbaadu. Natti mufatin Oromiyaa akka taaddee birruu siif jecha harkaaf miila hidhamee qawween qo'amuu baadhus akka waaqoo guutuu eeboof gaachana butee diina faccisuu hanqadhus akka haaji aadam xalayaa lanshee iccitii kee dhoksuu dadhabus akka weellistoota keetii sagalee ol qabee addunyaaf lallabuu dhabus oolee bulee faaran qabu godaannisni kee madaa kiyya harma kee hodhensi ciniine natti mufatin Oromiyaa seenaa tiiksuu baadhus akkoonismoos nasiib sheek bakrii saaphaloo hayyoo tokko barruu kee ol kaasan aartii diraamaaf walaloo hayyuulee seeraa feera siiftuman gaaddisa lammii daabaloo ammas kan siif fooyyeessan yaayyaa fullallee gadayyoo galgaloo anarraa gumaata dhabnaan Oromiyaa natti mufatin maaloo anatu si dagate Oromiyaa natti mufatin maaloo nadhi afaan keetti qaana'ee kan laagana cuqqaaluun yoo dubbadhe faaya aadaa kee dhoksee bututtuu hambaa dhaadheessee yoo uffadhe natti mufatin Oromiyaa waan qaroome seen doofadhe seenaa sirna gadaa gadi qabee sirna alaa dhufan yoo bule walqixxummaa gadaan buluu dhiisee gabrummaa yoon kajeele yoo ani seenaa ormaa qadaabee eenyummaa koo immoo awwaale kolkolee duudhaa ambaa faarsee maalummaa koo yoon wallaale duunaan na hin hammatin Oromiyaa jiruun dugda sitti gale yoo maal na dhibeen golgamee sabboonummaan na keessaa one yoo irbuu akkoo fakaakilee gatee ilmi koos natti hin baane maaloo hin mufatin Oromiyaa dhuguma haadhummaa kee gane gurmuu har'aa keessaa bahee adda deemoo jaldeessaa fakkaadhu ormummaa dhiigaan dhufe golga'ee kan kennaan dhufe hin uffadhu kanaaf natti mufatin Oromiyaa du'aa jiruun sin waakkadhu dhuguma dirmammuun kee dhokate ilmaan kee irraa dhabdee aayaa kana booda galaaf galfata hin nyaadhu natti mufatin Oromiyaa.